Ijuken, Barinaga, Barabarinaga, Palawarinaga, Warraforinaga, Erinaga, Edinaga, Aladalchinaga, Alakurminaga, Alawarinaga, Bornagayaka, Hakinaga, Nubu, Ulanaga, Ulebulanaga, Wakirobe, Aladambaragu, Neno Mergete, Okolegu, Nagawake, Nubu, Bornagaya, Tisaule, Nagaya, Tisaule, Naga, Elamagadi, Naga, Tisa Nagaya, Panega, Nagani, Olega, Mijai. Harka fune dawattotaf daggeffattota kanqe show nage badada sagantan kanqe show torbanit tokko gafanut tole lam sadi kanarra qaba dega makisan ufer akkuma ni roder be wada sini usene harras ke summa dan qaba ke summa ko harra barresa kitabule heddu kante obobekan gulumati obobekan guluma heddun kaysa ne roamma social media kaysa tini beto ta jabbi marsa jata mafati di ate yira isa wajin gafif debi tera golera heddun kaysa gafi bekanin nu gafatan hamma tokko isini gafachu yallera erina ranka wankef saganta kana kaysa ti gafile sin nu gafatan heddu gafaner gafile hafa jedumo gara fulotrat qaban den osongam obo bekanit hindar bin dura namicha to kara de matre kara era imala era kana de himbele hinne bote tuma de mu fago ti oru baqilan darare dimate ije babbare da qabu kana argate ittum fi gede ke baqila kana bala wajina bash gode apuch nya chutike nyaate qoluma saati wajini nyaate hinyaate nquve gaba ko bu mode bise tas gore tar sa se tu afan tin na chutte ke nemitti nam masen kofte ise sele tar sa se yero mo ammo buruse ise ke sa se tinya chutte ke abba ma si mo ko tira ta ko tin mulle to mukarram achira ta e gadi lale jeden nemitti na kasi lalte wanjuru ammas buruse tikade buruse te nyanti ka nemichu jeden ko de gubaram akajel qabatis miteden akka dum hattis miteden akka giddutinya du tinyeden dawotutaf agifututa kanke show hedun ke san saganta kanke show tigammadani nu barresa nu bilbilajurt galata gudda sinif qamna torbanimmo gota oromo atleta kenya fayiza lalisa kanke shot froden nufa arra gama be kamintin sindabers be kangul mawjin tur digari dawototaf da gefatota kanke show kesuman ko harras barresa obbo bekan gulumati bekan torban darbe akuma nisinitme gafif debi gochudaf yada kesan barbanne mattal senture heddun kesan gafif debi nu barresanitu worri wambranu barresan undumani yufrota makaba surale daddas worri nu barresan nu ergitanis gafin hunde wanti gafatamin injiru bekamin bayen sigalate fadda akkan wanunda sigafaddu carrana kennu ketti guddon sigalate fadda kasumas gamakanqe show tafira ko frotte diachu ketif bekan ulfadun singera bagane ganifte ayya aptamu lamotis fayyata e rata guddar gaddu kanqe show tinadi su ketif singalate fadda ayye bekan wanuma yero amma de majiruratu dubanna atis kuba kabda mega masanatu tunde min barresa bekan enyu rakanjeru dalota kef sena ke hala guddina ke defi barumsa ke amme esakka jirtu utuda wotto takanke show jewel barte siafera aye gajo len bayen nabe ko namon ke nyen nabe ko jere ya da hero dadda tre defi wanu dubatu ci oromia du man u fe university amboram barsi sa ture me jappa university jimma tan barate acci boda finfinne tan darbe degree lam ta barate ቱም ሞቶ ዩኒቨርሲቲ አምባበርሲ ሶማስ ፒኤችዲ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ ዶክመንተሪ ሊንግዊስቲክስ ኤንድ ካልቸር ካንጀሩ ወጋሰዲ በረደ አርፋፋራት ቱም ጥሙሪኒ ንገረብ የከናሩ ፈ አቺ በረደር በከና አርባዲ ዩኒቨርሲቲ ወጋት ኮትረገደዱ ኡፈ
achir kan ufe mo ga wanu ma ummato romo kanarati wae sochi barato romo fi fincila biya sana fi debi motumana barre kun tasa juru kanarati kurano ge gesa trewa afan kenya samoto ko gesa ti barsi sera ora kan moja arfan tokko asi university hara university of massachusetts in boston kan jedamu ji a kudanif akan barsi so achuman mo course wanto ko tokko akan baradu charra argate amma university kan kesinjira course in basa course in undergraduate akuma kan mo of ecotis course wan na fafayedan tokko tokko barachan jira sechenat mo number esa wanu kan kan tanja yolle askitaba yolle biye jeni kulanu banjira kan ayebe kan hedumminen umman romo ka itizbe ko kitabo li barresteni me garuma kitabo li ten sidebisa ammonat kitabo me ka barreste beka amma yonati kan in barrese kitabo soddomi lama barresera keswatu ga online ontan software id an get ise jira kana kasmat software isa kana monni mallaqat innot innod ani bitatani amazon.com irra kan in get ise jira sarra kitabo soddomi sadin get ise almatani soddomi lama da ida kun matan mobayetu na harka jiru wanti cala irra cala tani barre sura yu gulalu ratan wonno jira jolle ibba diploma oli gulale ra biyotu njuru ergana sute mo namo ta diplomi shani gulale ra kanu sammatan satani amma yero addaddati abc fatan kana makan kon majira ga rafutu mo wontota barum sasi kana du kas fi bu jolle biya kanu email wonto ko ko gulala finjira kana kana tenjira ga wontota ya do addaddamo marsariti website mata ko wanan kabo wan gaggababo mo chuma kakkataba ayye bekan heddu gala tomi kitabole di basadi ol barresu da fan saganta ka bajette jirenya ke kesetti akka mergibi ala do dofte biya jin barresu kan biya oji wolcina ka kabde ga falal tunje mutko inchi ma hata umale karorresu ni karora guddas miti ga fane tinama kesmutu kenna fi fed agutu ima barre famarat ani qabun walqabsi se olal te sadi guddas miti kesmutu khala qarat wana kan novel aso samotarratti wala lorratti kunsa wala lorratti wana ka tabarratti wana ka script ya dadda katburratti afan kotin tanan sana olitti aggamununu mandama ataw male akabiya salbata hojet kun salbatu asi yero tusinto on potati dubbistu university wan kurkudanan kesejiro kun yero yero tiqoranno immota dadda isu biyarratti esu sasana mo barum sasana cocorachu narajrata wan san esan ake alu narajrata class to tokko fudachu narajrata be kun safat ji kana sbi gech fi gechorachu kun jira isammo alu jira kana af kana wal qabati gairo nasi baye akka isabiya mata yero sin kenno ataw male kitaban barre se fite mayu baye enka ergu naskei ganis charra nama kitabo soddomi sadi barre se dubisu kotti gafif de bisi gochu kotti ba engam made charra kana na kenu ketamasi ulfaddu ega giddu kana mo wanto ta de majru tu jira gam social media ti gam sanatan si cesisa gafile na monni sigaggafatan tora facebook itti walindu banne namonni akawam fedan wan barbadan sigaffatan tisi balbala bante namota baye wan du sigaffatani hunda sasana sigaffachun gafile duddu wal fakkata wolu mattiqam negaru cun finatis wandu bistejira anes wanan dubise kana ke sawa sigaggafachu barbada malif wan muhammad imajru karatti ilalti seti wantichi ga tajabbi mata dure jedun wa barresu e galte jirta amma garamalsa jata mafatti sikera tajabbi kun malif barbachi se yero makaratti bega tajabbi ni imbarbaachisa allinama taajabin sarakaduma unfarayinika atu of taajabda wangootu guya guyaati maatin wal taajaba hawaasni wal taajaba biyi wal taajaba kawalooti wal taajabda ka unfata kare wal taajaba taajabdi taajabin seeruma umamaati seeruma guddina kara qajeelnaati kara qeeqaati araattini sirreefamaati ega taajabbiyan torban kana fuda debe torban ungunne taajabbin kun taajabbi imma wadoti imma hawasumma imma orumma kee sejiru kana wajini wantino
qulqullaa'u qaba jedhee yaaduu fi wanta immoo erga waggaa tokkoof walakkaa dhareeffan biyya kana dhufe wanta nu walitti kuusee obsee qabadhee taa'e akka barreessa tokkootti isa sanaan obsasaa gara fixachuutti gaafan deemu akkasiin yoo taa'e kana baasanu waan jedhuufan jalqabee gaagara qabiyyee isaatti immoo yoo barbaachisu ta'e nama ceena yeroo qabaatteenna. Ata'u taajjabbii kana amma katabaa jirtutti namoonni hedduun irratti walii galu jettee yaaddaa? Taajjabbiin namni tokko yaada kan inni gadhiisu irratti walii galu yookaan irratti walii hin galani jedhee miti qorataan tokko waa kan inni baasu. Taajjabbiin egaa qorannaadhaa waan hawaasa keessa jiru. Nuti argitee akka qorattootaatti yookiin akka namoota barataniitti yeroo waa dubbisnuuf qoranna tokko hojjennu dura mata duree fudhannaa achi kaayyoodhaa. Achi gaaffii qaabnaa leading question warri jedhaman wanti jedhamu ni jira. Achi booda immoo wantoota sana kan siitumsan og barruu tumsataa review literature jedhama. Achi malleen qayyabannoo malleen itti wanta sana qayyabattu lafa kaa'ataa malli sun immoo jira tooftaa adda addaa yaaltaa. Is booda discussionitu jira wanta sana ibsa irratti ibsita. Amma iddoo ani irra jiru iddoo sanarra hin jira. Gaaffii sana gagadhiisee sammuu nama keessatti lokkosee. Ergasii booda namni akka irratti taphatu gochuu gara qorannoo gara furmaataaf gara konkuluushiniitti dhufuudhaaf yeroo fudhata. Kanaaf egaa sadarkaa qorannoon tokko xumuramee bakkeen geenyetti namni walii galu dhiisuu danda'a. Garuu sadarkaa diskeeshinii yookiin falmii yookiin dubbiitiif garuu balbala banta gaafa gaaffii wayyaan akkasitti mata duree akkasii baafatu. Gaaffilee namas gaggaafachaa jiruun gaaffilee daawwattoonni qaanqeeshoo si gaafatanidha. Gaaffileen kun egaan atis sumatu iyyame waan ta'eef anillee akkuma isaanii sanattan si gaafachuu barbaada. Gaaffileen namoonni biroon si gaafatanis taajjabbiinsaa gandummaa of keessaa qabaa siin jedhu kan akkam jettan? Raawwadheedhuma waan gandaa ilaalchi gandaan gandummaa kun na keessa hin jiru. Waa'een akkasirratti waan yaadu yeroo baay'ee waan gandaa waan amantii waan naannoo waan maalii kanarratti. Ilaalchaa fi konseptii hubannoo mataa kootiin hin qaba. Ganda namni iddootti dhalatu qaba. Iddoo lamatti dhalatu mucaan Ameerikaatti dhalate tokko Ameerikaatti dhalate mucaan Oromiyaatti dhalate tokko Oromiyaatti dhalate Oromiyaa keessaa immoo kutaa adda addaa keessaa iddoo tokkotti dhalate ta'a. Gandi sana ilaalchi ati iddoo ati dhalattee fi ilaalchi ati akka biyyaatti yookiin akka dhimma kaayyoomfattee jirtu tokkotti qabdu waan garaagaraati malee. Ani waan gandummaa kanaan barsiisaan tureessi barsiisa yuunivarsiitii barataan tureessi yuunivarsiitii adda addaa keessatti muuxannoo adda addaa aadaa adda addaa ganda biyya adda addaa irraa dhufan amma immoo guutummaa biyya addunyaa irraa warra dhufanii wajjiniinan oolaa barachaa oolaa waan ta'eef ilaalchi gandummaa na arga jiru garuu akka itti sun gad deebistu waan ati ittiin sana hiikkatutu sana maatir godha malee. Suni taajjabbiin koo gandummaa irraa bilisaadha. Taajjabbiin koo Oromooti malee dhimma gandummaa dhimma naannoo tokkoo miti. Ayyee tokko gaaffiin karaa keessaatiin anaa dhufe taajjabbiin kee taajjabbiin beekan nagaan isaa irratti bu'u yeroo baay'ee kan inni xiyyeeffate obbo Jawaar irratti duwwaadha siin jedhan kanaaf warra akkasiin jedhuun maal jettan? Nagaan illee egaa Jawaar qofaarratti miti sirrattis nurrattis oromoo hundarrattis nagaan haa bu'u nagaa dhabnee jirra bara kanaa egaa kuni waan miti wanticha dhimma Jawaar miti dhimma oromooti malee. Jawaar tarii maqaansaa kan itti ka'uu danda'u waan oromoodhaaf hojjetuuf waan tarii waan oromoo kana ittiin mul'atuuf miidiyaadhaanis haa ta'u wantoota tokko tokkoon maqaadhaanis feesbuukiidhaanis. Hordoftoonni hedduus maqaa isaa waan faarsaniif ta'uu danda'a. Iishuutti dhaqeetti bu'eeraa dhugumatti immoo iddootti maqaan isaa dhaamuutti qabutti immoo maquma isaa dhayeetanii. Kunimmoo tarii egaa waan hin jaalladhuuf natti fakkaata. Waan isa miidhutuun taane warra isa faarsan warra isatti ol kakaasanii boowaasa buusan warra isaaf jedhanii laayiv viidiyoo waraabaa oolanirra ana isa sirradhu dhaabadhu qajeelitti akkas akkasitti rakkoo akkas akkasii qabda jedhee. Nama ifaa ifatti dubbatu kanattu nama isa gargaarudha. Xiyyeeffannaan koo gama isa gargaaruutiin yoo ta'e malee gama isa dhabamsiisuu yookiin isa balleessuutiin miti. Kanaaf isa qofa taargeet kan godhatu osoo hin ta'in inni anaaf nama tokko nama addaa tokko miti. Nama
akka ko akka kenna akka qeero akka barata oromo tokkooti ana ija kooti garuu inni guddaan garaa koo qabatee jiru dhimma oromooti. Dhimma oromoo siin yookiin anaan yookiin nama tokkoon qabatee dhimmi oromoo karaa dabuu hin qabu kan jedhu qaba malee boleessa keenya kanarraa dhiibbaa tokko hin qabu. Hayyee beekan tajabbii jaadamman kana keessatti surraalee adda addaa si jijjiiramaa jira. Sanas egaa namoonni gaggaafadhu waan naan jiranii bansi gaafata. Mee surraalee hedduu si dalagamee kan gaafasitti ka'anis jira, kan harree mormarras ka'anis jira, kan afiroo keessi guddisanis jira. Kamtu si tole mee surraalee isaan hojjetan keessa? Hundi isaa gaariidha. Suuraan hundi isaa iyyuu suuraa bareedaadha. Inni molona godhanii irraa akka malaaxaa wayina godhanii gaashaan dulluma manaa hawwuudha. Umurii dheeradhuudha ta'innaan. Umurii dheeradhu, jiraadhu waan jedhus fakkaata. Inni karaa adda addaatiin immoo akka dubartiittis qamisiinattidhaan meetaforikaaliinsaa gaa dubbiin qolaasaa dubartii waa hunda dandeessi obsituudha. Obsi garaa bal'adhu akka jechuutti ni hiikkatu. Inni kan biraa immoo harree baachisummaa kun hundaa danda'e waan namni jedhu kanas danda'e obsa godhu utuma dhaamtuullee jabaadhu utuma rabsamtuullee jabaadhu akka jechuu wayii kanaafi. Akka barataa ogbarruu fi barsiisaa ogbarruutti wanti ta'aa jiru kun hundumtuu konsaanaaf gara poozitiiviiti. Darbee immoo namoonni kana kalaqanis immoo ijoolleen barattootuma kootu jechuudha. Maaliif otoo kana yaada kana hin kaa'amne ta'ee ijoolleen kun hin dhalatan waan ta'eef ijoolleen akkas footooshooppiidhaan ijoolleen akkas walaloo kalaqan kun yaada kennan kun afaan qubee kana shaakalaa jiran qubeen harkaa caccabduus shaakala warra jiran kun ijoolleen barattoota koonaa ta'u jechuudha. Anarraa argaman kanaaf na jala hiriiru qabu akka jedhus na yaada. Kanaaf gaarii. Mee boqonnaadhaaf akka ta'utti wallee keessa kee jiru tokko sirba tokko afeerree walitti deebina. Mee sirba yookiis faaruu waanuma barbaadde waan sitti tolu tokko waan afeerru. Ani sirboota kana keessa gara akkamiin jaalladha beektaa waan akka geerarsaa kana faana hin jaalladha. Mahaammad Sayyid mucaa dargaggeessu tokko kiristaanii sanaa afeerri yoo biraa qabda ta'e immaa. Ayyee Mahaammadiin isin afeerraa daawwattoota dhaggeeffattoota kan qeeshaa'u hiriira ba'a jennaan hiriira baanee isa jedhu natti fakkaata. Sana booda walitti deebina. Geerar geerannaan jechuun meekee geeraruu reequu garaa koo keessaa dubbattee baafadhuure. Muuqaa garaa koo keessaa dubbattee baafadhuure baasee obbaafadhuure takkaarra naannessuure. Takkaarra naannessuure takkaarra naannessuure takkaarra naannessuure. Oromoo kolammii koo qomoo koo na dhageessaa kan biyya alaaf keessaa. Dubbattee isaan baafadhaa guuqaa garaa koo keessaa meegurra naaf ergisaa sirriitti na caqasaa. Yoon hin dogoggorallee ofii yaamaa na gorsa badii koo na sirreessaa badii koo na sirreessaa badii koo na sirreessaa. Uruu keenya baranaa qonnee sanyii facaasnee daboo baanee aramnee eegduun itti xiqqaannaan firii simbirri nyaate. Kaayyoo keenya ganamaa baranaa tokkummaadhaan galmaanni keenya jennee osoo abdiidhaan eegnu abjuun keenya dheerate. Kana gaaraa na yaate sammuu koo na gubate sammuu koo na gubate sammuu koo na gubate. Hiriira bahaa jennaan tokkummaadhaan hiriirree Oromiyaa mararraa alaabaa mirmirsine. Gabaan bahinaa jennaan hin bunnus hin gurgurus jennee wal mari'annee diinatti hulaa cufne. Faaya aadaa uffannee marga jiidhaa qabannee waaqa galateeffachuuf irreechaa manaa baane. Jarri qaawwee nu lollaan kan nu diimatu dhabne kan du'ee waallanne manatti ol dachaane manatti ol dachaane. Qamadii godhaa gamaa dhahoowwan ani hamuu amanii walii qabu walii qabanii tulu jaalli warra diinaa gamtaadha. Beekaa faayyuun Oromoo kan keessaa fala jirtu komiin sinirraa qabaa na dhaggeeffadhaa martuun. Osoo uummanni keenya roorroo diinaan rakkatu tokkummaa uumaa jedhee isinitti waakkatu marii marii jettanii teessanii wal qocattu. Wal dhabdee nama dhuunfaa siyaasatti jijjiirtu karaa sooshaal miidiyaa walirratti ololtu.
kanatu qarso dare wangara namanya tu wangara namanya tu wangara namanya tu muka gudda dullo me olla bachu dadabe jige kararaji su qotto ditti bayatai sababu gudda gabro me wali galu dadabe gare gare dayau yertu ditti dadatai oromon silayu oromon silayu oromon silago ta malma abdide ya dangar gar facela tai ya rabbi sikadanne ya waqa sikadanne malanu dai gofta malanu dai gofta malanu dai gofta ofsi ofsi nanjedu gara malina ofsa kolfi kolfi nanjedu ilka malina kolfai riminis nadide me akamte rafa imimana dake rode sedala jidabde fula kodura dufai yo wali galle kofa kapsoni sitti bufai Omoko jajjaba da dukani amma tulle gato kunu mai fa gato kunu mai fa gato kunu mai fa Dawatota dagge fatota kanke show walle kanatta kabwarta nabde gudda kamne walle kan sina fer bekan gulumati bekan heddu galato mi walle chanane sana bwarsera gafileni ga namoni tika gafata ngana toru mani siga fadda to kotokoni kitabni soddomi sadi inni barrese kansamiti soba warri jedan tu jira kana devi malata ega soba warri jedan kuni soba ta osa wa gairo fidura gara an fidde disa pru go ta miti fan falle sita miti re sara gar ma sana fidani ega kitab soldomi sadi miti ani nama kuma soba yu sita jere nama kitab ibasadi yu barresu da fi abjota jiruda dream go cha jiruda ega malakam barresu danda ofi oguma barreffama ko yota guya sadan kan dutti yu jollen kitabatti mu jijiri edu torban torban itti kitabato ko yu gaddatu nama dandawu da noveli kes motu kreti yu wanta fi wan torban kan guya la masadi wonitti kabe ko raga ega azbani la ke kitabne ko ni tujumni kan ko ti dilbinan ko ti yan donan ko ti biftunan ko ti worri jani jolle akasa ko ti ko ta amyan ko ti gindillanan ko ti gaming hankoti worri jani jolle akasi kuni ga na inan ko kitabni ko unda makan sanis juro website ko rani juro so kana tu jira ga tole ani hanuma ko ti ammayu ba ebi qaba asosamota gurgudo kees matu wambiya ala kana juru wantota situation biya ala kana juru katabera darbe buri ferransi kantan wabi kantan hiring institution irati university irati referansi kantan page ibator ibasadet kan gan kitab barnota am ko pese la faqaba tuta biya oromia kees at university gurgudo kees taw kan danda aniga wabayen kabana monni ni majadu ga malaga torban kana wansi she oromi yarati bati wato ko to jettu ga sangatu dale gangetu alenje dama wa baye tu jedama baye garit magana gafatte tole gafilena maskabra daba siyasa kam ke sajirta kan singiran tu jira kana yo male abi siyasa kuni abi siyasa an ke sajiru ga ani oromo da oro amni ani akabare sa oromo to poti o kinakana ma afanin lenje e tokkotti ani kan oromoti qabeenya oromoti male qabeenya wa tokkomti social media ra wanta baayetu jedama facebooki ko jalatte ga wanta baayetu kataba ma ni suni ergama shane jeda ni suno video jeda ni suni ka milini keda ni sun tplf maqa baayetu jiru aba kana ne kan facebooki marran agaaga kana male ani daban be kutu te am oromo o ayota e oromo fi moqu qame ojjeta bilisun ma oromo oromo wala bu ma oromo sabbon maro kan ojjetu utu jira emo isa kanana wufi halkani guya itti garada madaw su ojirate kanafi imida ba siyasa wan mater gudus natin fakkatu ogumman ko romo marafo to opidi ko balate enyu fu ogumata wanan qabu fi makana gafin aba siyasa misi sada ba siyasa ta makanati gafin ayye ulfaddo be kan gafin bra kan dufe ergi dufte biya ala kana wogata ko giddutti wogata ko folaka daga wogata ko gara giddutti qabso biya ala jiruf biya kesa jiru kan akwal cina qabde ga fa ilalto akka hayyo romoti akka mitin ilalta sinjira ni katsi gafa tan tujir suni wa ta ko gar gite sun gafi bare dara atamu fayata yi ega
waan qabsoo kana gaagaafa laaltu utuma in ilaallaa waan biyya keessaa ergan dhufees gaafa jirtu gaa ergan dhufees an biyyuma hin jiraatu labbiin koos hidhanni koos hariiroon koos ijoollee biyyaa wajjinii karaa meeshaa sooshaal miidiyaa kanaa ijoollee wajjin ergan gaafa dhufeesi sa'aatiin koo harki caalaan biyyumaa hojiin koos harki caalaan biyyumaa haa ta'u malee waan biyya alaa kana keessatti argu biyyoota kudha wayi. Akkuma waan tokko tokko ilaaluudhaafis carra argadheera qeeraa koominiitii hawaasa biyya kana jirus argeera. Egaa waan garaagarummaanis jira waan wal fakkaatus jira gaa wanti itti wal fakkaatu uummanni biyyaas ta'e hawaasni Oromoo biyya kana keessa jiru hundi kun bilisummaa hawwa bilisummaa saba dheebotedha. Saba nama isa furee gara ifa tokkootti isa geessu nama dheebotedha. Kanaaf immoo mallattoo adda addaa hin argita yeroo baay'ee namni jiru gaa daangaadha waan inni hojjetu muraasa. Kan inni hojjechuu danda'u beekumsaa fi maallaqa kana yoo kontiribuut godheera. Kanarratti immoo hawaasni biyya alaa kun lubbuu isaan makennutti waan qabu akka inni harcaafatu waanuma ilaalaa turre waan qabsoo kanaaf hin oola taanaan jedhee nama uummata bilisummaa dheebotudha. Garuu garaagarummaan jiru gaa maalii waliigaltee guddaa biyya keessa jira beekamaadha. Asitti dhukkubi wayii jira wanta gaa tokko gidduutti egaa waamala qoradhee hin finne garuu amma dhufetti wanti hin argee. Waan afarsi gandaa kun waan lagaa kun waan amantiin waan naannoo naannoodhaan wal funaananii sooshaal miidiyaattis wal afeefus yoo ta'e maalis godhe wal ijaaruun kuni amalli fokkisaan tokko tokko kan inni jiru biyya kanadha diyaaspooraa kana keessa jira. Ummaan kun poizimiin kun wantoota uummanni biyya keessaa injifannoo uummanni biyya keessaa galmeessisetti darbanii kabajaa fudhachuu waan akkas akkasii kun. Miidiyaan waan akka garaa aksesiin firiidem of ekspireeshiniin biyya kana keessatti walabummaan dubbii haasaa kun waan akka malee bilisa ta'ee fi akka malee ba'uun safuurra darbuun biyya kana keessa ni jira. Egaa biyyi mogaa nuti beektu uummata mudhii hidhatee garaa hidhatee qoqqifatee beela'ee garbummaa falmaa rakkina dinagdee jalaa ba'uudhaaf falmaa. Barumsaan wal'aansoo qabaa jireenyaa wal'aansoo qabaa uummata jiraatudha. Fuulaa fuulattis immoo diina dura dhaabatee lubbuu isaas kennee dhiiga isaas dhangalaasee uummata falmataa jirudha. Egaa waliin dorgomsiisuun tokko takka hin ulfaata haa ta'u malee egaa garaagarummaa guddaan hin jira yeroo tokko tokko garuu yeroo itti waan biyya kanaa kun waan biyya alaa kun kan biyya keessaa sana dhaqee miidhee toora adeemaa jiru tokko yeroo itti diddiiguu fi. Ammallee dhaloonni qancareera baay'ee as dhaggeeffataa hin jiru. Ijoolleen of obbeettuu fi bilchaatoo waan kaan jiraniif amma kana immoo jedhu garaagarummaan jiraatu. Hayyee ulfaadhu. Gaaffiin biraas GGO'dhaaf OLC wal cinaa qabdee gaafa laaltu maaltu itti fakkaataa kan siin jedhani si gaafatantu jira. Gaaffii baay'ee gaariidha. OLC sanan dhaqe maleellee GGOllee hin arganne akka carraa ta'ee qormaatarran ture yeroo sana garuu Atlaantaa kan OCL dhaqe ilaaleera. Achi torban isaatti yaada koo kutaa lamaanii Oromoo TV irratti yeroo sana yaada koo kennadheera. Cina jiru qobaatti kaa'ee. Hanqina jiru immoo qubaatti kaa'ee akkuma nama xiqqoo barate tokkootti waan antaajjabe waan afaan irratti waan aadaa irratti waan istiraakcharii irratti waan organizeeshinii irratti waan inkiluuziivii ekskiluuziivii isaa waan haammateef hin haammanne irratti gadi fageenyaan xiinxalaquu egaa yuutuub irra jira kennadhedha. Booda kana egaa GGO'n immoo booda kana dhalatee wanti jedhamus illee hin jiru isatu dura dhalatee isa keessaa ba'e OCL wanti jedhu ragaa wal qabsiisee argadhe qaba. Egaa qeeqee aan akka qabaa tures maal iddoo lamatti gargar fiigichi kun maaliif barbaachise iddoo tokkotti walga'ii guddaa tokkoo fi mana oromoo guddaa tokko diyaasporaa keessatti tokko ta'anii ijaarame yeroo jedhamu gaa. Egaa wanti tokko tokko ana caalaan beekaadhaan garaagarummaa yaada akka mul'ateen arge gaafa sana gaa tasgabbaa'ee ilaalutu narra jiraata. Sababiin isaa namareef dhiyoo as dhufeedha. Amma kanatti gadi fageenya warra waggaa 20-30 biyya kana keessa ture wajjiniin waan situeeshinii jiru hundumaa hin beeku. Haa ta'u garuu obzerveeshinii akkuma waliigalaatti daawwannaan argirra. Garaagarummaa isaanii ibsuurra gaa dhiyoo kaayyoon inni guddaan. Oromoodhaaf Oromoo bilisummaa Oromoof waa gumaachuu ta'e silaasi hojiin jiru daangaan jiru xinnoodhaa dhaaba siyaasaa miti jaarmiyaa siyaasaa miti iddoo tokko tokkotti akka jaarmiyaatti yeroo itti fakkeessanii itti aakti godhanii xinnoo nama koonfiyuus godhanne waan itti taajjabnuma jira. Iddoo tokko tokkotti immoo GGO keessatti wanta xinnoo yeroo ammaa kan argattu waan holistik ta'e waan riipireezenteeshiniin isaallee iddoo hundumaatii fudhatee namoota mammari'achiisaa jiru fakkaata.
hafuri qari mu alra mu latu fakkata ega lamanu malallega me tufra salalla amma umsa sa asias kinis ka aniru ammas garu hawinko manni kullaman mana tokko takka debi wana fawiko sababin sa kun jarmi asiasa miti namota jarmi siyasa de garu gargaru de ergate mana lama sadi ijaru wano barbaachis notin fakkatu garu ga warri ka dibuka figan namota parnota na cala namota mu qanno sumuris na cala wanta e ga na cala santu beka zantu mufti henaga atau bekat mem saganta kan ke show ke setti mudanno gaggafanna mudanno ke ke sawan rabaran kofalus baranno sojirate utunu dubatte tokko atau ga mudanno kun ga in eratti mudanno bayetu jira kambiyamo kanasiji kanuma stole kanuma warra hubanno warra maran dendenyu yukan kan setti kofalus ta udanda bekat ee natti kolfina male gabanay mobile man qabaga nami bariyatti dalate rakisa argite tokoga ijolummat wantani yadaddo tuna school itti dandala beta matati badda etano barsi sedaq e ba kara era sasadi yapo matati badde min ankana lo min kan wan wadada kana shabo kana fifide tani qantabo qantabo anjeru betta che kana dadada eni a buase berishan berisa dia berisi rumah gede kasih persisan turena ya ada gairo sana adare nama dojeram to tokko tujira nu kubati laftini tilate olaga ba kesa sagat aden sun koda karan dare ra bawla matujira tokko garan nu sana tida tokko mo gara biye brati kesa utun demu karasa brarra magalich marra ga bon kara isaf pal raka jele argite henuma tema hinu bode kesa tuman demu die mana him beku man beku malim beku gafani diu binesu mabakan mukayabu naratura narajira ergasi mukarram bule amma bariyutti mukimar metan ba ako wan norma giddu gashen wan nojere ga lubuni ga gafagu ya waq amale him batu achi bodaga gafa lafti bari okkasun tinan deme biya kasjet mubet ore nama kharara du forge kharasa kanan nakmerani ga bule tani manati gale sin jechu fanje de suni guyani ti dua wale dal amma tammo godo hori wanti jera mujira sawani tiksina godo kesa afa afanne go jonjirti sheke salamatane bulla gurba obulesa ko wajini ni ga hori enna halkan fe wara si godo tirase kasham gonan ofratin kufise wara presijalat fenu godorra ratti kufne hin iyine matin kiga iya jabba ke charbanin abatani wara besun ya tote ega wan jiru badiya mudanno ba yetu jiraga ga kun kun majira ayye urfad bekam egara gafi devi kenya tdemna kabra gafi sigafata mu akka hayu oromo tokoti midavi fafafi misoma ka misoma social media kana akamitti lalta kan sinjiran tujira one social media kun itesmatu qoranno jabaalle barbaada yero dadda tinuma irratti qoranna irratti lalalle jenne oromoda kesmat oromoda barumsinuti bakirra argannu kuni oromoda fi akka oromotti itinin taajjabu lalta tana ni balakaba gaafa lalto ka social media ni faidas midas ka namni kamiyu salpaati devi kana tibisu danda ogaru oromodaf mali ojete oromodaf immo miida saraf aidan sahin wayini nafne akka ummat afan hidame jarra lakofsisetti kesa sa ummat ibsachu barbade garu ibsachu indendenye utu gubatu yaadan akka ummat gubatu tokkoti aida satunu chala qapso kenya kesa is mangudo tarra yo fratte kesa magame yati roba yena mota qapso kesa tuttura indubista media natin fidda yo sanra qoratte sanu marra barum sayro nargadwani ala awale gesud afwal qapsi sud afi yo ham anji ame kakasanitti fudatuda amma jollen amma kunuti second bit di irga kenya miliona ngenya kana kana afwan baye bargare dan fayedera wa baye to jenna artit gutim na baye ta demsim ega atau male meda gurgudda ni fida ru akawro motti mo baye tu jur medan kun ma abba barbade to kadi baye fula facebooki sarati ajaja barbade si ajajeti bala gurgudda ke sesi bisu danda yo gadi fagenya an qoranno gurgudda gegge se derga ke smottu qabson oromo bi fararan oye as
fincilli didda garbummaa gara fincila xumura garbummaatti mirqabsamee as wanta ta'aa jiru sooshaal miidiyaa kanatu wantoota baay'ees balleesseera, wantoota baay'ees nu fayyadeera. Maaliif kan nuti jirru asii biyya seef ta'e keessaa wanti nuti dubbannu maat ergoodhaa? Ijoolleen nu dhaga'u, nu dhagaanii tarkaanfiitti fiigu, harka qullaa fiiguutu jira, balaa adda addaatiif egaa waan baay'eetu jira. Isa kana asirratti kaasuu hin barbaadu. Ammoo gaafa immoo kontekstii diyaasporaa kanatti immoo fudhattee ilaaltu immoo yeroo ammaa kana hundumatu ba'ee xiinxala godha, hundumatu ba'ee laayivii hojjetaa, hundumatu ba'ee barbaade abaar waan barbaade jedhee namoota gurguddaa, namoota kabajaa qaban salphisaa oolaa. Gama kana kanaan immoo xiqqoo safuu keenya, duudhaa keenya, aadaa keenya seeraan miidheeraa. Wantoota baay'ee xiinxala kanarratti wantoota gurguddaa himuu hin dandeessa. Egaa sooshaal miidiyaa manajimentiin barbaachisaa. Bulchiinsa isaarratti dhugaatti akkuma Oromoo qajeelfamuma gaarii naamusa kan eege, safuu kan eegee fi konistiraakshiin kiritizimii kan ta'e qeeqa ijaarsaa qofaati itti fayyadamne qabsoodhaaf yeroo hundumaa suuraa nama du'ee afarsuudhaan, nama maxxansuudhaan laayikii baay'ifachuu maaloo gochuu yookiin nama du'ee dhiiga ilaaluutu hin taane dhugaatti itti fayyadamuudhaaf, wal barsiisuudhaaf, karaa adda addaatiin wantoota gurguddaa sammuu walii qaruudhaaf wantoota tokko tokko immoo faayidaa immoo qaba jedhanii. Hayyee beekan. Gaaffileen ammas almost gara fixu jala ga'een jira. Gaaffiin kan biraan kan si dhufe ati ogeessa afaaniiti yoomii kaasteeti siyaasaa keessa kan seentee kan siin jedhantu jira. Tole, baay'ee bareedaadha. Jalqabarratti utuun isaaniinis gaafadhe gaarii ture. Utuu si bira jiru ta'e na gaafadha. Dursa afaanumti maalii kan jedhu beekulaadha waan jedhu gaafadha. Wantoota utuu ta'ee siyaasi kan keenya jiru ture kan biraarra. Sababiin isaa afaan Oromoo afaan siyaasi adda baastee ilaaluu hin dandeessu. Afaan keessa waan Oromoon baradhe. Afaan Oromoon baradhe saayinsii afaan Oromoo kana jireenya Oromoo keessatti tumadhee baradhe. Kanaaf egaa siyaasni ilaallata garuu nama siyaasaa miti. Erga dhufees immoo yoo siyaasaan dhaadachuu hin danda'amu ta'e kunoo siyaasaan biyya addunyaa kana raasuu kan danda'an gidduudhaan taa'aa jira. Isaanirraa waggaa tokko walakkaa kunoo barataan jira. Waraqaa isaan dhiyeessan ilaalaan jira. Almost erga dhufe waraqaan dubbisuus, waraqaan ilaaluus, keessumattuu revolushinii biyya adda addaa kocatteerallee kan dubbisaa jiru akkaataa fincila kan jiru dubbisaa jira. Fincila French akkasitti barreessitoonni fincila gurguddaa French keessatti, Ameerikaa keessatti artistoonni kun ga'ee isaan akka addunyaatti qaban waan guddaadha. Egaa dura siyaasi maalii afaan maalii kan jedhu beekuudha. Haa ta'uuti akkuma jedhame iyyuu kamirratti kenna qabda, kamirratti tuuta'e immoo milkii qabdaan immoo gaaffii bareedaadha. Sababiin isaa hamma kanallee namoota political science'iidhaan bahuu barbaadan yookiin waan siyaasaa hojjechuu hawwisu miti. Miira Oromummaa qofa akkin itti guddate, Oromoon immoo hundumtuu siyaasa barsiisuun hin barbaachisu. Ammoo siyaasa addunyaa kanaa nuti arganne kun immoo akkasumatti organization isaa politikaaliin kun vertikaalii fi horizontaalii isaa kitaabarraa shamaddanneefis immoo qabiyyeensaa kun Oromoodhaaf fayyada jechuu miti. Sababiin isaa siyaasi Oromoo eeggannaa barbaachisaa, uummata sirna gadaatiin ijaaramaa dhufe. Kanaa siyaasi isaa Oromichumadha. Abbootiin gadaa politishiyaaniidha. Kanaaf akkamitti keessa galtee barbaachisu irra caalaatti nama amantiiti, nama amantii leellisuu fi nama ogbarruuti, nama katabbii jaallatudha. Egaa sun immoo utuu jaallatiin dhaqee waan siyaasa Oromoo tuttuquu danda'a warraa dheebinaan jiru ta'e egaa nan dhaabaa. Garuu wanti kun isaan miidheera yoo ta'e wanti nuti dubbadhu barreessu kun yoo miidheera jechuudha. Walumaa galatti ammati qabiyyeen taajjabbiin kee kuni qabiyyee qeequmsuma sirreessuudhaan malee hammeenya waan qabu natti hin fakkaatu jechaa jirtamni? Mee walumaa galatti waa'ee kanaa irratti uummanni Oromoo wanti isaan baruu qabu hin jettu waan amma barreessaa jirtu kana irratti uummanni Oromoo kana wanta kana baruu qabu waan jettu yoo jiraate mee gama keetiif carraa sii kenna? Baay'ee galatoomii abtaamu. Tokkoffaa egaa lama taajjabbii ani katabaa jiru kun taajjabbiin 1960 hin gaa jiru kun guyyaa 3 baay'ee katabuun hin danda'a. Kana utuman qormaata jiru, utuman kutaara babbaa yeroo buna dhufu kakkatabamanii hojii. Fuultaayimii godhee miti kan katabaa jiru. Fuultaayimii tun godhee katabee dhibba meeqa yuun katabaa.
ega umman romo beekumu kan inni qabu tokko rakkinni ala jirupi irra caalaatti rakkinni an barreesse qabiyyee lama qaba taajjabbiin koo ani jalqabe kuni irra caalaansaa gara biyya alaa kanaa ilaallata waan biyyaa miti sababiinsaa ummata oromo biyya keessa jiru waan ittiin qeeqoomaa iyyuu hin qabu na caalu waan ta'eef gootota waan ta'eef baqattoota akka keenyaa miti waan ta'eef miidiyaa irraa aadatu miti waan ta'eef hojiidhaan hojjetu agarsiisu waan ta'eef isaanii irraa qeeqoomaan qabu yoo ta'ee ta'e biyya keessaa kanan qeequ warra aantummaa ummataa qabna jedhanii ummata isaanii gargaaruu dhiisan akka jaarmiyaa obbidiyoo TPLF islaa diinaa warroota sana sanan qeeqa kanarraa kan hafe ummata oromoo garraamin noosan warra ta'anii jireenya isaanii fi gataa karaa adda addaatiin wal'aansoo qabaniif qeeqaumaayyuun qeeqi koo otoon abbaa kaampaanii feesbuukii kun anaa tole naa jira ta'e akka inni daangaa oromiyaan darbine gamanumatti akka wal sukkuun barbaada ture. Sababiin isaa rakkoon an irratti xiyyeeffate rakkoo diyaasporaa keessa jiru waggaa tokko walakkaan ilaalaa jiru kana keessatti rakkoota boqonnaa nama dhuunfan ammoo gaafa biyya yaaddu dhiiga dhangala'u haadha hiyyeessaa boossu abbaa argitee daa'imman dhuman hidhaa jiran hayyoota kolaafamaa jiran argitee dubartoota reebbaa jiran kana hundumaa gaafa ilaaltu dhiiga si danfa. Asiimmoo dhiichis asiimmoo akka xuurii namni lama sadii naanna'ee dhiichisuu sirbuun kun waan sammuuna tuquuf waan kana ani yoon irraa dubbadheo katabbuudhaan dubbachuu illee amma kana bahee laayibii waraabuu hin barbaannes yeroo isaas hin qabu garuu kana yoo hin dhaga'u ta'e yoo ta'uu baate immoo uummanna barbummoo yoon uummataaf diskeshinii dhiyeesseo silaa furmaanni booda dhufa jedhee tan waanuma kana kanaaf onnoo jedhee soo. Egaa Oromoon kan beekuu qabu yoo erganaan jette gaaffii bareedaa Oromoon kan beekuu qabu tokko waca kanaan burjaaja'uun qabu. Waci feesbuukiirraa feesbuukiidhuma. Waci miidiyaarraa miidiyaadhuma malee qabsoo dhugaa miti. Warri qabsoo dhugaatti jiran wacaniyyuu isaan hojiitti jiru waan ta'eef warra hojjetan silumayyuu callisoodha hubatoodha hojiitti jiru. Nuti warri wanyuun warra yeroo hundumaa iskiriinii foddaa miidiyaa kanarratti bilisummaa argannee dubbii dubbannu kanaan qabamanii miidhamuu danda'uun isaanirra hin jiraatu. Hubattoota ta'uu irra jiraatu. Baay'ee emotional taanee yaada deebii kennu. Amma koomentiin adda addaa hin dhufaa kan jajjabeessan jabaadhu reef haqa keenya gaafa akkas dubbattu umurii kotuun si ilaadde warra jedhaniis faarsan jiru. Isaanis baay'een ajaa'ibsiifadhu. Warra immoo du'is yaa cabsu ajjeefame maaloo jedhaniis jiru. Isaan kanas baay'ee balaaleffatu. Sababiin isaa akkaataan hubannoo keenyaa reef Oromooni reefuma sooshaal miidiyaa kanarraa hafuura keenya iyyuu baafataa jira waan ta'eefi hin aarraa garbummaatu nurra ture. Uummanni kun diina tokko qaba. Fedhiis tokko qaba. Garbummaatu irra bubbuleera. Uummanni garbummaan irra bubbule immoo walii isaattuun aara. Dhiigalee kanaaf dudubban fedhii tokko qabna bilisoomuu barbaanna bilisummaadhaa fi halkanii guyyaa kan dheebonnu kan mataan dhukkubu kan hirribadhamnu kana beeku qaba hawaasni keenya. Hedduu si galateeffadha beekan. Ani immoo akka kootti xiqqoosee barreeffamni sunis beektaa ijoolleen akkuma seen utuu ilkaan hin biqishiin ijoollee kanaaf aannan irra darbee lafee kennuu ni ulfaata. Akka nama lafee qorqaa jiru natti fakkaate ijoolleen xiqqoo aluma tokkichaa nutti heddummaate waan ta'eef bireekii nurraa fudhadhu xiqqoose ati barreessite sanayyuu dubbisnee hin finne. Bireekii nurraa qabiiti. Hangama kootiin egaa kanuman siin jira. Meegaa gaaffilee namoonni si gaggaafachaa jiran atis agarteetta waan hafe jettee wanti itti dabalamu yoo jiraate gara dhumaarratti. Walumatti cuunfitee namoonni hedduun gosuma tokko barreessu akkaataa isaanitti si gaggaafatantu adda adda malee waa'ima kanarratti gadi fageenyaan kan si gaafatan. Dhiyeenya kanammoo beekan dinqa Oromoo jettee qophii wayii eegaltee jirta. Kanatti maaltu si kakaase? Egaa dinqa Oromoo jedhee yeroo iyyuu arganne shoowuu kana tokkoffaa situna hin aafsisee yeroo hundumaa kunoo qaanqee shoo'ettee artistoota gadi gurgurtee qabsaa'aa durii kana gadi gurgurtee nama dudubbistaa waa gaarii sirraa barataa jirra. Egaa kun ta'eetu jiru egaa dinqaa dhugaadhumaaf taanaan abtaamu humna illee itti qabaadhee miti yeroos baay'ee itti qabaadhee miti waanuma bakkee kanarraa miidiyaa kanarraa carraawwan amma namoonni miidiyaa keenya amma ka'anuu kaka'aa jiran kana gaafan ilaalu vaaraayitii isaa koontentii isaa fi. Namoonni dhiyaatu qabanii yeroo itti dhiyaatan hin jirreen argan.
ergumaan dhufe nama aan baree namoota gurguddoo qabna biyya kana keessa namoota hojiirra jiran namoota baratan qabna artistoota qabna namoota qixa adda addaatiin warra bittinisii qabna namoota bahedduu qabna namoonni kun garuu carraa miidiyaatti dhufanii muuxannoo isaanii nuu qoodu baay'ee hin arganne keessumattuu kanan xiyyeeffadhe ka'ee ture ani afaan barsiisuu aadaa barsiisuu daa'imman biyya kanaa keessa jiran muuxannoo man qaqqaburraa barsiisuu fi inni guddaan immoo barattootan biyya dhiisee dhufe barattoota yuunivarsiitii jiru ijoollee kanaa muuxannoo haala iskoolaarshiippii fi irra caalaatti immoo iskoolaarota yeroo ammaa kana dagataman argitee amma yeroo fudhattee ilaaltuma miidiyoota keenya irraa nama lama sadiitu xiinxalaadha, nama lama sadiitu raabaadooriidha, nama lama sadiitu har'aa bor ilaalaa oolla, namni tokko immoo tokkuma, namni lama immoo lamuma. Kanaaf namoonni bilchaatoon siyaasni kitaaba dubbisanii miti, waraqaa dubbisanii shamaddadanii gireedii argachuu miti, muuxannoodha. Ma kanaaf amma yeroo ammaa kana wanti wal dhufe tokko maaltu jiraa? Ijoolleen har'a yuunivarsiitii irraa waa barannee waa'ee pooliitiksii waa tokko tokko baranne koorsii fudhannee akka malee lallafna. Uummanni immoo sanaan gowwooma. Qabsoo dhugaa garuu jiraatanii arguudha. Namoota irraa baruudha. Namoota waggaa 20-30 jireenya isaanii itti dhaamanii itti reebamanii tooftaa qabsoo bosona keessa miilla qullaa fiiguurraa karaa buluurraa argitee laga keessa buluurraa ka'ee amma siyaasa namoota gurguddaa arguutti kan deemudha. Isaan kanarraa barachuu danda'u nurra jiraata. Namoota immoo baay'ee baratan baay'ee qabna biyya kana keessa garuu miidiyaatti hin argitu baay'ee. Sababiin isaa yoo ati gaafatte namoota baay'inaan arganan dubbisaa wantoota adda addaa keessatti isaan kana maaliifan diinqaa gadi hin fiduu? Diinqa sammuu isaaniitti maaf hin gargaaramnu? Beekumsi isaanii sun beekumsi bar yaadni bar maallaqa caala. Dhaloonni biyyaa yaada barbaada. Kanaaf yaada keenya dammaqina barbaadna, muuxannoo barbaadna, karaa barbaadna, dhaloonni karaa irra deemu barbaada. Kanaaf wantoota kana kana namoota akkas akkasii kanaa wajjin scholarly discussion kana waan Western University kun fakkaatu waan gamaa gamanaa kana qilleensa irraa walirraa barachuu hin dandeenya laata. Cyber University ta'uu danda'a. Qilleensuma irraa walirraa barachuu kana kan biyyaas irraa baranna. Warra asiis achi erginaa haaluma kan gargaaruu hin danda'a laata dhaloota biyyaa waan jedhuufannee. Diinqa Oromoo jedhee jalqabee ture egaa amma wantoonni tokko tokko waan naan guunnee fi egaa waan barumsaa wajjiniinis waan xiqqoo biizitteef yeroo ammaa kana lallaafaa hin jiranne. Hayyee beekan hedduu galatoomii horii bulii gaaffiin inni kun kan kooti namoonni tokko tokkos si gaggaafachaa jiru babarreessaa jiru atileetii keenya akka ijaatti ilaallu goota keenya irratti waa barreessite sanarraan si komadde mee waa'een barreeffama sanaa maaliif irratti barreessite mee utuu anaa ibsiteen natti tola. Atileetonni kun baay'eedha ka. Atileetii kamidhalaa moo qananiisaadha moo fayyeedha moo. Goota keenya gaafa hin jedhu eenyu akka ta'etti sii gala. Fayyiisaa irratti waa barreesseera jedhanii namooti biraan illee dhiifama gaafachuu qabaa kan siin jedhantu jira. Ati immoo maal akka ta'etti gaala asirraa dhagoo barbaada. Haa ta'u gaa dhiifama gaafachuu boodanitti dhufaa gaa amma dura maal jedhee isa jedhu dura ibsu wayyuure. Galatoomii dhaabdamu waan kana. Ijoolleen inbooksiidhaanis na gaafataa turanii anumtu maali hammuma kana wantanii dubbadhee ijoolleen jalaa miidheeraa ilaataa baay'een wareeree ture booda garuu gaafanii ergaa waan akka dhabe sana ilaalu garuu wantichi baay'ee waan cimaa miti. Wanta moobaayilii kurayyuu jira wanta isaanii iskiriin shoot kan godhame maalirraan arge anumtu akkan barreesse dagadhee CTU kan jedhamu tokko jira yeroo adda addaa kan Oromoo walitti naqu gara mineessotaa kana nama afurtu wanta kana sochoosaa cita kana taajjabbiitti immoo fiddanaan jetta. Haa ta'u garuu yeroo adda addaa wanta kontiraadiktii wal godhu wantoota wal dhawu kana kan maxxansanii Oromoo walitti naqan tokko CTU kan jedhu tokko ni jira. Haa ta'uuti achirraan arganumtu yoonaa eeyyamte dubbisu ergaa sana koo jirutti. Aboo faayidaa kana lammata mataa nurraa hin buqqisiinaa ni gaa innumti tokkittii lubbuu aalii qabu dabarsee oromummaaf kenneyyuu walakkaa miti nuusasaa faarfatamee raayii istoop kana booda dalagaa inni hojjete seenaan galmeeffateera kana booda gara dhimma ijootti haa deebinu kana ta'uu baannaan tarkaanfii cululuqaan fudhadhaa qaadaa jechuun kolfaan duuna jechuu kooti. Oromoo diyaasporaa taa'ee bashannanuu fi lubbuusaa diina jalaa baafate kana booda faarsuun haa dhaabbatu
raja fanno qeerro biyye jiruu fi isa bosona jiruu fi haa darbu kabaja hundumtuu weedha. Egaa kana screenshot godhaniitu siitii birra olii gararaabsanii waan adda addaa irratti post godhaniitu goota keenya atileetii keenya nu jalaa arrabsee nu jalaa lolee jedhanii taajabbiin inni dhufan kanaayyuu qabiyyeensaa kanuma. Dura hariiroon keef hariiroon fayyee maali yoonaan jette akkuma ati jaallatus qofa jaallata miti fayyee Oromoo miti faranjii nuun jaallatti jaallattees miti hojii hojjete tusa jaallachiisa. Fayyeedhaan nuti hiriyaadha walii bilbila wal jaallannasii. Waa'ee fayyee ani ittiin himu malee wanta hojjedhus immoo ittiin dhaadadhu garuu yuunivarsiitii Harvaarditti waraqaa torban darbee dhiyeesse keessatti uummata dureen koo fi suuraan waa'ee taati reezistaans Oromoo. Reezistaansii nuti didda nuyi keessa jiru gaafan kaasu nambar waan irratti suuraa isaa fi seenaa isaan kaasaa. Lammata immoo magaazinii beekamaa tokko eeggadda piroof nuu godhii dhugaadhaa seenaan kun jedhanii maxxansaa jiru. Isarratti natu gulaalee deebisee ilaalee dhugaadhaa iddoon dhaloota isaa haalli kuusaa haalli maaliisaa magaazinii kun torban dhugubaa. Dabalata immoo afaan Oromootiin illee mucaan tokko gara jibbi kanaa kan inni katabillee natu gulaalaa ture. Wanni ana caalaa fayyee jajatuu fi ogbarruudhaanis gumaachaa jiru hoo jiraata gaarii beeku oruma faatan keessaa tokko. Egaa kana garmalee eeggatan waan hin jedheen kana iskiriinshuut vaayibarii giruuppii tokkotu jira nama 250 wayii kan qabu kan walitti qabee hayyoota ogbarroota artistoota barkistoota waan akkasii kan namoota biyya kana jiran waama oromoo kana mari'achuudhaa fi achi keessatti hin qoosnaa hin taphannaa wantoota adda addaa siitii deemu kana hin ilaallaa. Hinkoffinaa wal qeeginaa wal lollaa wal araaramnaa mala waan adda addaatu jira. Isa sana keessatti kan diroofi godhee ergaa kana yeroo eeggadda gaafa fayyee Leendan irratti inni maraatoonii fannoo ture sana. Ijoonsaa maali? Fayyeenis kanuma jedha baay'ee amala mucaa kanaa wanta hin jaalladhu keessa hojii hamma ammaa godhetti artikiliin kuma hedduu ba'eera. Nama akka addunyaatti tiinkerii yookiin nama yaadu. Keessaa kan bara kanaa keessaa jedhee nama dhibba keessaa sadarkaa qabateera. Nama kanaa ta'ee immoo garuu mucaan kun of hin tuulu. Nama akkasii barbaadu utuu intarviiw carraa argattee naa goota ta'eeyyuu fayyeenis kan inni jedhu kanumadha. Maal jedhaa? Anaan hin jajiinaa isa biyyaa jajaa waan jedhu natti fakkaata. Yeroo of tuulu miidiyaatti ijji koo argee hin beeku. Yeroo dubbatu suuta jedhaadhaa kanan godhe kana raawwadhe hin jedhu sababiinsaa waan inni raawwate kuni. Lubbuu qaalii tokkichi warra dabarsee rasaasa diinaa jalatti dhumee ol miti. Dhugaadha addunyaatti nu beeksiseera. Litireecheriin hundumtuu Google yoo goote fayyisaa argatta. Haa ta'utti garuu fayyeen iyyuu amma kana of hin jaju dhaabaan jireenya. Kana ammayyuu kana taajabbiin koo kan itti bu'u. Isa tokko galmeesseenii inni kaan itti hin waamamiini. Ani eenyu qabsaa'onni kan jedhu googilii keessa jira googilaa godhan eenyu qabsaa'onni kan jedhu walaloo barreessera walaloo dheeraa tokko qabsaa'onni dhugaan warra lubbuu kennudha. Warra dhugaadhaan hawaasa keessa jiru warra miidiyaa irraa yeroo hundumaa alaakaa oollu kana miti kana hubachiisuun qaba uummata kana hin jedhuuf kana fayyeenis egaa kana hin hubatti yoo fayyeenatti gadde fayyeenatti aaru warri bakkeedhaa afarsan kuni warrootu magaa. Qaa Oromoo argatanii Oromootti walitti naquu barbaadanidha. Amma kana attention guddaa hin laanne abtaamuu kiyya malee yooni si jalaa itti bu'eera ta'ee atillee qofama naa godhii atillee yoo Oromoonis kanaan dhuguma kananatti gaddeera ta'ee dhiifamaa fayyee garuu dhiifaman gaafadhu maaliif fayyeen isuma hin jedhu kana jedha waan ta'eef fayyee dhiifaman gaafadhu. Al tokko tokko misunderstand namoonni waan namni jedhu kana karaa ittiin hiikkatantu utuu ariifatanii dhuma amma yeroo darbe anis Leendan gubbaa irratti haasaa godhee ture. Nama as jiruun goota hin jedhina gootii kan baqatee biyyaa beektu hin taane kan biyya keessa jiru jedhee dubbateen kana picture isaatii wajjin fuudhee maxxanse. Namni biyyaa baqatee goota miti gootni biyya keessa jiraasan jedhee fi. Namootni waan isaan jedhe ittiin fakkaatee dhufanii dhukkeen irraa kakaasan hedduu jira. Anillee akkasuma nan jaalladha innis ni beekaa. Egaa namni yeroo baay'ee waanuma barreeffame sana maaliif barreeffame akkamitti barreeffame jedheen xiinxalu akkasumatti namatti ka'u. Mee gaaffii dhuunfaan sii qabamas kan biraa kan kooti kunis. Gara fuula duraatti akka hayyuu afaanii tokkotti akkamii karaa ittiin carraa. Qubee ittiin barannu sirreessinee barreessuu akka dandeenyu akka gaariitti
gara fuula duraatti karaadhuma live videos ta'e karaa video waraab deeggallakkisuun karaatti nu barsiistu jira. Bareedana gaafatte abtaam isa kanarratti waan hedduun hojjetaa jira. Namooti DC jiran hayyoota ogeeyyoota ICT kaarikuleemii kanaa wajjiniin waan jalqabne waanuma akkuma dhiyeenya addunyaati namni foonii isaarratti illee kan barachuu danda'u viidiyoodhaan sagaleedhaan waan sana erga jalqabne kas ji'a torbarra dabarsineerra. Egaa wantati wal'aansoodha wanti biyya kana torbe torbeen nama walii bilbilaa irratti jenna mujuliidha. Akka ammaatti mujulii 41 barreessinaadha wanta sana anatu nan barreessadhee fudhate. Inni kaan immoo teknoolojiidhaan wanta sana viizuwaalaayiz godhee suur-sagaleedhaan nutti agarsiisudha. Wanta kana ittuma jiru hojii kaayyoon koo guddaan danda'ame waan akka ta'uu kana banadheeyyuu wanta inni barbaadu maalinni more education irratti barsiisuu irratti wantoota adda addaa irratti nama baay'ee qabna siyaasa irratti amma miidiyaan keenya hundumtisaa siyaasa qofa nu jalaa ta'ee jira. Iddoo gurguddaan iddoo waan eenyummaa Oromoo tursiisee bara baraan hambisu barumsi bebbeekamoon barumsi gurguddoon nu jalaa dagatamaa jira. Miidiyaa kana irra caalaatti kan ani wanta ni barbaadu akkuma amma jette barsiisuudha wanta barbaadu waan afaan Oromoo irrayyuu darbee akkitti afaan Oromoo hojjetu walaloodhaan taphaa baacoodhaan oduu duriitiin mammaaksa hibboo ciigoo asoosamni jira alasoosamni wantoota baay'eetu jira Oromoo keessaa. Isaan kana akkaataa qabiyyee isaaniitiin suuraan deeggaree fakkiin deeggaree waan adda addaatiin hojjechuudhaan barbaada. Namoonni kana wajjiniin jalqabnes namoonni nama jiru gaakoo oommachuudhuma kana barnoota kana kanaanis waan wal qabnee biizii taane haalli egaa wal siin qixxaatu biyyi kuni wantoota kana kanarra jirraaf malee waan kana sirriitti gadi fageenyaan hojjetaa jira. Irra guddaatti garuu wantoonni muuzik piroodaakshiniin kun keessumattuu isin amma sirbituu sirboonni walleen amma ba'aa jiran kuni qabiyyee isaa yoo fudhattee ilaaltee waan roomaantikiirra waan jaalalaarra waan darbe waan qabsoo gurguddaa waan utuu qaaceffame yookiin xiinxalame digirii hedduu irratti hojjetanii fi riivoolushinii dhoohinsa warraaqsa diddaa uummata Oromoo kanaa ijoo gurguddaa kana tarbitu aartii sana keessa aartiin kun xiinxalamuu qaba bifa hayyummaatiin isaan kana kanarratti wantoota kana ija saayinsii biyya kana keessa argaa jiru kanaatiin utuu xiinxalle utuu hojjenne utuu addunyaatti wantoota qabnu kana mul'isne waan jedhu qaba. Wantoota kana kanarratti egaa amma danda'ame yaadaadhuma jira yaanni si harkaa faffaca'aa aadaansaa kan biraa afaansaa biraadha wal'aansoon iddoo nuti amma jiru kun waa hedduudha. Kana kanarratti hojjechuu barbaada mooroof ammayyuun. Qixa barnootaarran hojii koo hojjetachuu barbaada waan ogummaa barnootaatiin saba koo gargaaru hojjettuu afaan kana addaa kan dhagaagsu waan ol butuusa kanan barbaadu kanaafi kana waadaa qofa miti dirqamadha kanan galu dirqama kooti nan baradhee dirqama Oromooti dirqama tunarra jira kana hojjechuudha. Hayyee beekan hedduun si galateeffadhaa mee beekan sagantaa keenya olmos gara xumuruu jala gahaa jirraa sin qabu baay'ee jajjaraa jirtaa tajjabbiin kun akkam beekan itti fufa. Sirriitti itti fufa. Keessumattuu amma guyyaa 2-9 kana waan OMN kanaa waan ONN immoo xiqqoo kaleessa jalqabeera waan ijaarmiyaa seenaa mana hundaa nan seenaa siinuu dabalatee qaanqee shootuu sichan dhufa maaliif hunduma keessan waan ala kana keessa deemaa jiru hawaasaaf taajjabeen ifa gochuun koo hin hafeettee adda abbaan kun. Aanoo baay'ee dhugaas baay'ee sodaachaa jira ganama yeroo rirribaa qabu gaafa dhiif jedhee dhufu. Yaa rabbi maalimmoo barreessin jedhe maaloo sin gaafadhaati laa yeroo dhumaas amma nutti jabaachaa jira beektaa nutti dhufaachaa jira waan akkasii kanan duran barree addaabtiin goone jalqaba keenya sagalee dhumaan namoota haasa'an deeqaa 10-15 sa'a tokko warra haasa'an dhaggeeffanna kan keemmoo xiqqoo nutti cimaa jira wanta ta'eef akka mi'oo xiqqoo seenurraa qabbaneessi. Yoo qabbaneessiyatte yoo dhiisiyatte kompiliitilii iyyuu namni isaa ati yoo daawwattoonni kee tarii kanaa wannoo jedhu ta'e garuu waadaa kanati amma akka shoo tokkootti kanati irratti naa hojjettu wantoota ala kana wal maree xiqqoo waan oromummaa kana keessumattuu waan anummaa tokko tuna hir'isaati namoota intarviiwuu gogootee namoota toora naa qabsiistee waan oromoo kun toora namaa qabata ta'e. Nan dhaaba maaliif utuun akkan odeeffannoo argatu waa baay'ee argeera. Diyaasporaa keessa almost galee fixeera. Yoon kana hunda baase tokkummaa keenyaafis gaarii miti akkuma ati jette sammuun namoota keenyaa bilchina kiritizimii guddaa kanarra hin geenye. Egaa ani kompiliitilii dhaabuu nan danda'a. Gabbatis
akka ummat keenya himmineti waadaan agaltaa namoota kana kana dudubbiste akka isaan qabbana akka isaan waan oromootti keessumaa toora irraan kaajjimne waan dhiigaa waan imaan haadha dhiyeessaa kanaa irratti tapha kan ta'an dhiichisa kan ta'ane dhugaatti quuqamne saba kana hojjenne beekumsuma qabnuun hamma dandeenyu inni kaan hin beekan inni kaan qabeenya qabu inni kaan aartistiin waama dandeenyuun saba kanaafi dhugumaachine waan jedhudha malee ani ammaa kaasee yuudhaa kennaa laa ammaa ka'ee yuusii dhaabe. Hedduu galatoon beekan. Akkuma beekamu qaamqeen shoowaan akkanaa qaamqee shoo tokkootti qarmiileen funaana jechuun miidiyaaleen gurguddoon waan hojjechuu hin barbaanne gama kootti dhufe oromoota gidduutti akka nagaan bu'uudha. Nagaan walii keenya gidduutti buunee diinni keenya inni guddaan mootummaa Itoophiyaa isaanirratti akka xiyyeeffannuudha. Qaamqeen shoos immoo akkuma beektu atis ragaa na ba'aa jirta. Dhaaba siyaasaa kamiifillee, nama kamiifillee, ganda kamiifillee, amantii kamiifillee kan loogu miti hamma naa danda'ametti nagaan oromoota gidduutti akka bu'uun kan hin barbaadu warroota xiyyeetti kanas tokkoon tokkoon isaanii dubbisuun ayyaana gara fuula duraatti atimmoo ana dhageessee akka jechuu keetti hedduun si galateeffadha. Gaaffileen si gaafataman hedduudha. Gara gaaffii 200 ooli. Wanti biraanis 200 oltu jira. Hunda isaayyuu akkuma dubbisteetti furannaa gara fuula duraatti gaaffii uummanni yoo qabu jiraate gara fuula duraattis asitti si affeeree dubbachuu dandeenya. Walumaa galatti garuu waa'ee amma barruulee barreessaa jirtus ilaaltisee ergaa uummata oromootiif qabdus ilaaltisee gaaffilee si gaggaafatamu keessaa kun hafuun qabu jettee waan irratti dubbattus yoo jiraate carraasa dhumaan sii kennaa yeroo hin qabnu waan xumuramee fi ulfaadhu horii bulii atis gaa. Ergiin gaafa dhufte jedhee maxxansee bu'aa bayii waan baay'ee keessa dabartee dhufte anis akkasuma hunda isaa garuu injifannee lamman keenya sitti argamuu kootti baay'een gammada carraan kan keeti. Galatoomiyaa Abtaamootillee qaanqee shoo irratti na dhiyeessite hamma kana waarraa kan dubbadhu gaaffii hundi uumuu baatullee gaaffii kana tokko tokkoon anis karaa hin danda'ameen nan deebisaa. Akka walii galaatti uummata kana uummata garraamii uummata guddaa kanaa fi kabaja guddaan qabaa jaalala guddaan qabaa uummata. Haqa dheebotu uummata bilisummaa dheebotu ta'uusaatii waaqayyo guddaan dheebuu saba kanaa haa baasu nuti namni qeenteen namni muraasni waan kana bira ga'uu hin dandeenyu wanti nuti irraa dubbannu muraasa. Egaa inni guddaan uummata baay'ee qabna hundumarraa barachuu danda'u utuu ta'e wal dhageenye argite artistiinis inni hundu ilaa kophaa fi inni eessa hin geenyu lama sadii taanee biyyaa biyyatti akka xaraphisaa xaraphisnee. Waa'ee Oromoo qubaa keenya hin dandeenyu wal fudhannee galma keenya kanaafi ani egaa walaloo kanas inuma yaala walaloodhaan yoo na eeyyamta ta'e walaloodhaan ergaa koo achuma keessa jira achiin an xumuradha naaf eeyyamta yoo ta'e asoosama asirratti hin dubbisu rakkoo qabu itti bubi beekan. Jedha utuu egaa. Xinnaanis guddaanis wallaanaanis beekan dabaree eeggatee waliif tole jennaan maaltu galman geenye maaltu hafa karaatti qaroof ol adeeman maaf caban gammaatti silaa maaliif namnu dararama boo'ee yoo nam mari'atu dhibeessaaf gad taa'ee xinnaan guddaa faana maaliif morkii seenti maaliif dararsiti dhiigas dhangalaasti silaa maaliif barataan ba'ee karaatti hafaa. Maaf haamileen dhu'ee jilbis isa laafaa? Maaliif namni marii bo'ame maan buusee? Maaf qarxamsee nyaata waraabessi buusee? Utuu uummanni Oromoo gaarii waliif yaadee, walii yaafatee, kan badees barbaadee, furmaatatu dhufee imimmaantu haqamaa, gaaffii deebi'ee fi falatu laatama. Utuu ejjennoodhaan garaan tokko ta'ee, namnis wal utubee hammuma danda'e. Misoomni afaaniin lallabamu marti dhugaaf qabatamaan argama lafatti. Utuu dhugaadhumaan namni wal dhaga'ee garaagarummaa ilaalchaa marayyuu danda'ee lagaaf amantiidhaan wal qoqqooduu nafe Oromoon Oromoof utuu garaa laafe ati ilma shawaati ati immoo laggaa daangaan wal qoqqoodee wal jibbee jaan argaa. Situlma Arsiiti ati immoo kamisee lafi ati jimma kanaaf an calisee ati immoo boorana guji keessaa dhufte ati ilma leeqaati kanaaf nu gamsiiste ati warra maccaa nuti immoo tuudhamaa ati warra ittuuti. Warra caffee gamaati immoo kutaa yookaan warra sooddoo warra gibee gatii sanyii warra laaftu ati sanyii gootaati isin immoo lugnaa boolla tokko keessaa akkamittiin lugnaa akkasiin alagaanee karaa argattee seente
ilmaan Oromiyaa argamu gootee nyaattee gaggarsaa fi seenfee ilmaadha gidduu caamsaa gu'oongee yeroo isheen daguu guddoo isatu balleesse ana miti lakkii isheetu balleesseem lakkii shuma shakkii waan jedhamu kun hundumti ta'uu hafee cabaabduuti keenya Silviyoona hafee kee malee koon ta'uun baroota dheeresse haqnii dhugaa dhabuun nu nyaate qarxamse maal kana dheela baay'ee qabna ati musliimaati immoo kiristaanaati waaqeffataadhaa warra durii sanaa maaliif nu barsiifta waa'ee irreeffannaa kun akkasittiin maan wal qoqqoodee gahummaa balfee deemaa jira koodde abbaa fi abaabilee ijaarsaaf akka fayyadu falmii amantiitiin kee malee qoowwayyuun ati immoo hin beektu waaquma kana iyyuu warri naannoo keessanii callisanii iyyuu ati amantii guyyaa keessaa kan reefu as seenee yeroo baay'ee gumnee kanaaf sana jennee amantichi sun wal dhaga'uu didee eelaaf baay'ee baata wal nyaatee wal hiddee kanatu dhimma Oromoo oolchee karaa bulchee humniif daannoo diinaa nurratti biqilche. Maal kana qofaree lagaan wal qoqqoodee gargar babbaqata jibbaan waliin qoodee waan amantii silaa waan hundumaaf fala garuu rakkoon achi keessaa immoo bakkee caala. Garaan yoo boba'ee ilkaan qofti addaate maal gatii qabatee kana ta'uu nu nyaate dhaabaan wal qoqqoodee maqaa haaraas uume ati oobbiidiyoodhaa duuba sanaan dhufnee situ halagaatti dabarsee nu kennee ilmaan baay'ee horree sababa kee dhabne situ diina jalaa fiigee yeroo hundaa nu keessatti cabsee ilkaan warra budaa ati maxxanneedha dandeessee dhaabbannee TPLF caalaa iyyuu utoo si dadhabne jennee tugungumnuu jamaan walirratti qaroomaa fi guddinaan addunyaan dhugatti dhaaba Oromoo lolu adda bilisummaa inni diina siin qalaa jedhaa walitti himaa biyyaan baa taa'ee sinitti taphataa bosona keessa seenee taa'eetu dhaadataa chaartira dhiitee ba'ee qabsoo nagaa balfee waltajjii qabattee kolfa jabaa kolfee kanaafuu isin dhiisa amala dhibbummaa abaawun as seennaan hunda keessattu dhufa jedhee mee mammaakamee Oromoo gidduutti gargar tatamsaasaame hammuma libsuutti doofsifni baay'ee dhiibbaaf darbanne rataasaan waadaa du'aan nu haamanii maqaa balleessanii laaqiidhaan faalanii akka sangaffaa dhokaa dura kaa'anii akkas faattiin jedhu hamlees laaffisu ofiif gubbaa taa'uun dhagaarra raffisu ati abaa'udhaa ilaalchaan shakkamtaa waaqeenyummaa kaafnaan mana hidhaa galtaa atturoor keessaa dhaabbadii kan dalagdu dhaaba keenya keessatti takkaa qooda qabu jedhee tokko lamaan Oromoo qoqqoodee akka abbaa biyyaatti halagaan baroodee egaa falli ta'uu qabus furmaanni atattamaa namni gama hundaan dhugaa walitti himaa yoo jabaatee hojjete xiinxalee waan maraa imaanaas fudhatee waliin dhaamee adaraa gamaa fi gamanaan wal qoqqooddiin hafee yoo hunduu hojjete saaffinaaf gaafas biiftuun ba'ee haroon dambali'aa dhigee warshaa ta'a dirree mana hidhaa gaafa safuun aboof coroo iddoo isaa qabatu sabnis waliin ka'aa biyya isaan lagatu gaafas Oromiyaan ilmaan isheetiin boontee injifannoon galtii boojuu sassaabbattee yeroo xinnaaf guddaan yaada waliif uumaa bishaan bilisummaa sii duumessarraa huursa ilaameetu iddoo argatee ta'aa beelaa fi doofummaatu cabee gargar ba'a wal dhaga'uun dhugnaan eebbis dhiibbaa harreef qeerroon sirbaa tasaa hin argu du'a yandoon bokkaa bu'ee tuujannoo machaa'e boqool qabatee deema kan namaa gad ta'ee gaafa wal dhagee yaadaan furtumsinaa roof beelaaf diinas ofirraa jigsina godaannisaaf baqattummaan dhumtuu dhaabatee hawwiinsaas guutamaa iddoos waliif laate hangamaaf gamanaas biyyatti dachaa Oromoonis mo'ee abbaa biyyaa ta'a garuu gaaffii guddaan kan deebii barbaadu namni wal dhaga'ee waliif isa yaadu kana ta'uu baannaan saneen keessanuma jarri sittiin butu fiixee bilisummaa. Oh, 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 oh
fardale yangi sabulele tufa amuna ke bakase jijirani kami wal barano gedo barko fo jira jala to ina fi inara fardale yangi sabulele tufa amuna ke bakase jijirani kami wal barano gedo barko fo jira jala to ina fi inara Fegi quando desse sinal